Gad taa'u ka isaan ajajamu akka gabraa sanitti laalamaa ture. Seerri tokko tokko gaafa Nabi Muhammad dhufe san jiru sallallahu alaihi wasallam. Wa fil ba'd al-akhar, seerri gariin ammoo gabrummallee godhuu baatu, ma'naahu al-madhallatu wal hawaan, nama bira hojjetuun xiqqeenya, salphina, gad aantummatti lakkaawama. Hogga Nabiin dhufu san sallallahu alaihi wasallam akkanan lakkaawama. Ilaalcha kanaa jira hawaasa keessa. Hawaasni akka amma reefu an sii lakkaawuu sun, kan Nabi Muhammad itti ergame sun, kanaatu hawaasa keessa jira. Namni nama bira hojjetu tokko gad aantummatti laalama. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, lakki, jarri kun jara kabajamaadha. Jarri kun jara ulfaataadha. Jarri kun jara haqa qabu je'ee akkuma dhufee da'waa eegaletti Nabi sallallahu alaihi wasallam haqa jara kanaa raggaasise. Qaasidan bidhaalik, maal niyyataniiti? Iqaamata al-adli al-ijtimaa'iyya, haqa hawaasummaa, adaalaa, walqixxummaa hawaasummaadhaan. Hawaasni kun walqixa ta'uu raggaasisuudhaaf Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hawaasni ija ijaan laalamuu hin qabu beeku. Adaala al-ijtimaa'iyya, hawaasni kun ija takkaan haqaan laalamuu qaba. Wa tawfiiri al-hayaati al-kariima lahum, jiruu bareedduu jarri sun akka argatu. Jiruu bareedduu akka argatu. Nabii keenya seenaan isaa khayru shaahidiin, irra caalaan ragaadhaa kan nuti fudhannu sunnaa isaaniiti. Alaa azamati an-nadhra al-islaamiyya lil-khadami wal-ummaal. Ilaalcha islaamummaan qabdu hojjettootaaf. Siiran Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam khayru shaahidiin kanarratti jechuudha. Seenaan Nabii ragaan jabaan nuti bakka kana qabannu seenaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti hojjettoota laala, warra khaadimaa akkamitti? Maal kajuu? Ilaa mu'aamalatihim, nama isaan bira hojjetu kana akka wajji dalagan mu'aamalaa insaaniyya. Namummaa ilma namaa, mu'aamalaa akkasii akka wajji dalagan, insaan akka keetiiti, insaaniyyaa kariima, wajji jireenya bareedaa, ulfina kabajaa kennanii fi kajuu warra hojiidha, ashaabul a'maal jedhanii, abbootii qabeenyaa warra hojjechiisu, hojjetaa fi hojjechiisaa jedhanii, hojjechiisaa kanatti labsa kana dabarse Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila shafaqati alayhim, warra isaan bira hojjetu kanaaf akka garaa laafan. Wal birri bihim, akka tolatti oolan. Wa adami takliifihim, akka isaan hin dirqisiifne. Maa laa yuxiiquuna min al-a'maal, hujirraa waan isaan hin dandeenyetti akka isaan hin dirqisiifne. Hunda Nabi sallallahu alaihi wasallam lafa kaayan Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhan? Ikhwaanukum khawalukum ja'alahum Allahu tahta aydiikum. Gorsunoon kana labsi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keessan je'ee bara, obboleeyyan je'ee yaamee bara. Darajuma durattuu garaagarummaa bakka tana jiru balleessuudhaaf, ol aantummaa fi gad aantummatti waan laalaman san zeeroo godhuuf, obboleeyyan keessan ka isin bira hojjetan kun khawalukum, khaadimman keessanii, warra isin tajaajilu, ufii immoo achirraa waa argatee jiruu isaa jiraatu. Isaan kun obboleeyyan keessan, khaadimman keessan. Ja'alahumullahu tahta aydiikum, Rabbiitu har'a harka keessan jala godhe jara kana. Isin warra hojjechiisu isin godhe, isaan warra hojjetu kana ha godhe Allah. Basi galee ni'imaa kana beekaa, faallan kunis ni jira. Isaan sun hojjechiisaa ta'anii ati hojjetaa ta'uunis ni jira. Faallan kunis ni jira. Yeroof amma immoo carraa Rabbiin si akkas godhe. Faman kaana akhuuhu tahta yadihi, namni obboleessi isaa tokko ajaja isaa jala jiru, isa harka isaa jala hojjetu, akkana jeeban Nabi sallallahu alaihi wasallam: falyut'imuhu mimmaa ya'kulu, waan ofii nyaatu irraa haa nyaachisu, walyulbisuhu mimmaa yalbasu, waan ofii uffatu irraa haa uwwisu, walaa tukallifuuhum, hin dirqisiisinaa, maa yaglibuhum, waan isaan injifatutti hin dirqinaa, hujii ulfaattuu jara kana ulfaattutti hin dirqinaa. Fa'in kallaftumuuhum, yoo hujii ulfaattuu akkasirra keeysan taatan, fa'a'iinuuhum, gargaara. Ka hujii san injifachuu danda'anii gargaarsa godhaaf. Akkamitti akkatti godhan tuulaadha. Namoota hojjettoota hedduu bakka sanirra fidduus akka itti gargaartu si beeka. Hujii ulfaataa namni bar hujii wareegama kafalee dalagaa bar hujii laaftuu seetaati. Namni bakka khaxaraa, bakka halaakaa, bakka izaa barra hojjetuun si ulfaataa, namni bakka hin hojjenne hin qabu bara ilmi namaa. Bakka waa qotan, bakka dahaba qotan, bakka maarroo qotan kan jedhan kun halaaka guyyuu gonni jigee nama 300, 400 duniyaan u'uu jettee boolla keessaa guurtu nama beekanii hundi bakka hojiiti. Bakki kun bakka khaxara lubbuu namaa tanaaf khaxara hundaa jira, ni hojjeta ilmi namaa. Hojii ulfaataa kanatti hogga kennitan nama irra gargaara, gargaarsa godhaa je'ee gara jabeenya warra gartee hojjechiisaadha. Hojjechiisaan amala abbaati wal dhaba. Namni kun gariin namaa bololaadha. Hujii deemuuf san malee namni kun namaa hunse'u, sibiila se'a. Yoo fedhe maaliif akkana godhe jeen lola cabsi gaafa jee odoo isa kennanii immoo akka inni ta'u rabbumaa beeka. Isa silaa kennan akkasii bar. Da'a nafsaka makaanahu, lubbuu tee hogga namatti haasoftu lubbuu tee bakka isaa kaayi haasawi jedha. Hogga nama hojjechiif uf bakka san kaayi. Odoo namni madooshaa kanaan waa dha'u jiraatu kun ana ta'e akkamiin godhallee mee rabbilleen suma beeka, uf keessa laalee ati namtichallee ji'uu baatu. Kanaaf namtichi natti jallata kana gurra irratti irree qara'u yoo jedhe, mee teetumaaf aqlii godhi ilaali, odoo si taate akkasi cabsuu ni dandeessa? Uf laali. Achirra dhaabbatteeti karaa rahmata godhuu dandeessu. Achirra dhaabbatteeti kan gatii namaa kaa'uu dandeessu. Gatii namaa kaa'u. Dhiiga jara saniiti duniyaan guutuun kun kan ittiin ijaaramte, dhiiga jara saniitiin ijaaramte. Duniyaan guutuun namni irraa amma hori'utuun hurkaadhaami dhiiga dhiiratiin ijaaramte duniyaan tun guutuun. Humna namaatiin meetiroo bakka baaburaa ta humna namaatiin qotamte. Akka nama mana kana, mana masgiida kana fiixa olirraa ka'ee darajaa 3 gabbu'an biyya Ingiliziitti gaararraa ka'ee ilaa lafaa deemee darajaa jalaa bakka baaburarraa yaabbatan dhaquuf akka nama fooqii 4 moo 5rraa bu'ee humna hojjettoota biyya Hindiitii dhufeen qotame naan jedha. Seenaan barruu jira, seenaa jira. Nama harkaan akkasi qote. Dhiiga ummataatii bar dachiin nuti irra yaamtu hundi lafeetti cabsee namni dachii misoomsee wareegamatti kafalee dachii godhe. Nama humna namaati. Humni tun gatii qabaatu qabdi, kabajaa qabaatu qabdi. Kanabiin ji'us kana sallallahu alaihi wasallam. فجاء تصريح رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين إفباسكم أديسا إخوانكم خولكم، وقل إخوانكم يوم يا النبي صلى الله عليه وسلم maal jechuudha؟ ليرتفع بدرجة العالم عامل، darajaa hojjataa ol fuudhe nabiin obboleeyyan jedhe. Sadarkaa namni qalbitti yaadu sanirraayi ol fuudhee obboleeyyan keessan je إلى درجة الأخ، خادمة hojjataa san sadarkaa obboleeyyummatti ol fuudhe nabi sallallahu alaihi wasallam. ولتصبح هذه الضوابط، maaliif akka wanni kun bu'ura taatu, bu'ura العامة waliigala، التي توفر الحياة الكريمة، ka jiruu bareedduu ilma namaatiif mijjeessu، لبني الإنسان عموما. Bu'ura godhe nabiin, bu'ura haaya sallallahu alaihi wasallam. Jechi isaanii bu'ura tokko hoggaa haayee warri sharhii godhu, warri hiiku ilaa qiyaaman dhaabbatuun kana bu'ura godhatee waan bu'ura kanaa wajji waliin faalleessine akka yeroo isaatii fi akka zamana isaatti hiikee hojiitti hiikaa deema. Bu'urri kun kana nabiin kaayee kun إخوانكم خولكم kana bu'urri hojjetaa fi hojjechiisaa jidduu hariiroon hariiroo obboleeyyummaa. Amma si galee obboleessa jedhee kaayee nabii sallallahu alaihi wasallam. Idan gaa namni obboleessa miidhu akka obboleessa kee wajji itti hojjetu, jiruu obboleessa kee wajji itti jiraatu, jara kana wajji jiraatu jechuudha. Obboleeyyummaa isaan irra kaayan kun ilaa qiyaamatti namni seera tumuu fi dambii wayii baasuu fi hundi isaa kana bu'uura godhatee waan hojjetaa fi hojjechiisaa laalchisu bu'uura kana godhatee asirraa baasa. Masii galee hariiroo obboleeyyummaa sana. Akkanatti nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Zarri, warri hadiisa kana nabi Muhammad irraa odeesse, Abu Zarri faa jedhan guyyaa tokko. Suufa uffatee deema. Kumboleeta wayii. Mucaa gabrichi isaa gabrichuma bitan sanii beeku kun. Hojjataa sanillee gabrichuma yeroo san bitan san. Gabrichi isaa ka inni bitates suufuma akka Abuu Zarri uffatu suufuma san uffatee wajji deema. Aadaa Arabaa ta durii miti kun. Akkasitti hin baratamne. Waan baratameemi wanni kun. Maali Abbaa Zarrii jedhaniini. Har'aas akkami akkam isa jedhaniini. Mucaan akkam jechuu. Maal qaba Nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu aleyhi wassalam namni obboleessi isaa tokko harka isaa jalat tahe waan ufii nyaatu haa nyaachisu waan akka ufii uffatu haa uwwisuu jedhe Nabiin keenyaa sallallahu aleyhi wassalam saniifin akkana uwwisee akkuma kiyya godhee wajji deemaa jedhe. Qabatamaan itti dalagan. Nuti amala badaa wal qaraasifne, amala badaa idaa bara. Namni keenyallee kanummaan hojjetu sunillee badaadha, ka hojjechuusillee badaadha. Adabi kanaa si hin sodaatin. Namuma Rabbi rahmata godheef malee hojjetaan kun shira qaba, hojjechiisan ammoo madaallii isaanii sanitti wajji deema jee inninis shira seene. Adabi naasii maa akkasuma kataba wal jallisan namni wal balleessan. Hojjetaan amaanaa hin qabu. Hojjechiisaan jara amaanaa hin qabne kana wajjin hojjedha je'ee akka isaan beekanitti wajji deema je'ee irra hammaatee wajjin jiru. Amma sii galee ofirratti baasi ja'an kun oolla jira. Hojjetaa wajji akkana godhin tolan beeku jarri. Ja'a jiru jira ammaakaarii as jira. Akka malee nama qaraayisu. Hojjetoonni kun tola hin beekan. Tola akkanaa kana dhiisi ati siin balleessi namarratti hin balleessin nama jedhanii wareersanii namticha kana. Wanni sun hoggaa deemte immoo namtichi tokko na gorsee gaaf tokko Adaamatti gaafa dura amata mana tokko yookaan achi ijaare mana kana itti galtaa lakki yeroo hamman galullee hin jee hoggaa kireessite naan jee maatii wallaahi qissaa san takkaa umriitti waan san irraa fadde. Kireessiteetuma yeroo takka takka dhuftee laalta, hogga laaltu immoo kostar jetteetuma umrii waan kana kufru jira jira. Kostar jetteetuma manni akkam jettee kostar jettee bira dabarta naan jeetu. Warra mana galu san. Warra mana maallaqaan kireeffatee galu san hogga dhufee laalurraa kostar ji'uu qaba. Kanuma fuula guuree dubbisuun qaba jechuudha. Yookaan garaa na arganii nama laafa jedhanii si miidhaniidha inni onni keessa du'u. Shuf akkas na qaraayte. Anaa akkas na qaraayte. Lakkii jechuun lakkillee hin jenneeni. Karaa karaabe lakkillee hin jenneen nama tokko hawaasii hime afaanitti deebisuun xiqqishu bareedaa miti. Booduma faa yoo sirreessiteef malee yeroo sanitti yoo afaanitti deebifte xiqqoon tolu. Waan bareedduu boru siin fidu yoo har'a kana afaanitti dhooyte boru bareeduu siin fidu namtichi namarraa fuudhu jaa. Akkasuma akkasuma. Akkasittin dhiifadhe. Akkanan namni wal qaraasisaa, wal qaraasisaa, wal hammeessita. Izan ati amma hojjetaa tokko siraaskaajii taatee Afrikaa kanatti hojjechiisuuf irra sharrii namaa ta'uu qabda. Tonkolanyaa moo maal jedhaniin? Tonkolanyaa nama jedhanii akkas ta'uu qabda. Yoo hin kaan jarri kun sirra tonkolanyaadha jarri kun. Akkanaatti amala wal balleessinee magaalaa bitii gurgurii akkuma balleessinetti hujillee balleessine. Magaalaa kijibaan jaarree nama tokko amantee karraa bitattu hin jirtu odoo wal karaakkartan namuma daangaa biyyarra wal karaakkaru. Shamiza tokko bitachuu. Hanga nuti biyya tana karaakkarru namni daangaa biyyarratti illee hin karaakkaru. Daangaa wal karaakkaru. Magaalaa baddeetu kanaaf magaalaa balleessi warri. Magaalaa balleessa. Amanii walirraan qabu taraa booda dirqitti bittellee namtichi kun anuma nyaate jechaatuma bitta malee dhugarra ga'e jettee hin deemtu. Ni badee kun hojiitti hogga dhufnus hojiin ni badde. Namni hojjetu hojjechiisaa ijaan eegaa dhadhaabbata. Hogga inni achi as bahe sososso'aa namni. Illaa maa dumta alayhi qaa'ima yoo akkana dhaabbatee namni ija keessa wal eege malee wa takka hin jiran ta'u. Dubbii hammaate baabaa kiyya hojjechiisallee ni rakkate. Waliin banne. Namni faxina wayii yoo jiraate harka daddafu hogga waa dalagu manguddoo bilchaattee jiraan jaarmaa irratti hin arge hogga waa jaara. Suutuma suutuma eessatti fiiydaa borullee teetuma Akka nama dhawaa jaaruuti. Abbaan ni hin beeku beeku. Abbaan jaarsisu kun ni hin beeku. Jechi kun akka nama waa darasaa fakkeessanii. Suutuma suutuma eessatti fiida, borullee teetuma jechuun hojiin kun borus teetuma maa fiida suuta nama keessaa harka dafee waa goggodhullee akkasii qancarsanii ligidaa kana lafa kaa'an. Mismaara yoo tuqe hin dhagahu. Miskiina. Duuba amma namni kun haqa qaba moo haqa hin qabu? Jiruun teenya jalarraa ilaa bu'uura sirreessuutti haa deemtu. Hojjetaa qofan komatan. Hojjechiisallee abaaraa ooluun sirriin hojjetaa golom'ateetu hojjechiisaa garaa jabeessa. Akkam godha? Furmaanni maali? Abaarree dhiisuudhaaf. Furmaanni haga danda'ame sunnaa Nabi Muhammaditti haa deebinu sallallahu alaihi wasallam. Kuni wanni hidhaa miti. Hawaasummaadha kun. Bara wanni isin kanaa jiru kun hawaasummaadha. Akkana akkana. Hawaasni tokko kan muslimaa tolee hawaasa ta'uudhaaf sunnaa Nabii isaanii jala deemuu qaban sallallahu alaihi wasallam. Walirratti amanee jiraachuu qaban. Amaanaa bahuu danda'uu dirqama nama kenname namni amaanaa bahuu danda'uu qaba. وألزم كذلك صاحب العمل dirqamatti godhe Nabii sallallahu alaihi wasallam abbaa hojiidhaa kana hojjechiisaa kana dirqama godhe. أن يوفي للعامل namticha hojjetaadhaaf akka inni guutuuf khaadimaafis أجره ajrii isaa akka mindaasaa akka guutee kennuuf المكافئ wal madaalu لجهده tattaaffii lifaatii hojjetaadhaa san ka madaalu argatu qaba. Humniti namaa bakka humniti namaa itti rakishaati bakki nuti jirru. Kanuma kanaaf humni namaa hedduu egaa walillee dhadhageessuun gaarii miti waa garii. Huruphoon lamuma dhaltii tan rabbi re'ee keenya dhageessin jedhe namti jiru. Booda re'een tun lama dhaltee diddi. Kanuma kanaaf yaa rabbi duraan dhageessin jedhan amma kanallee hunda namni wal dhageessisellee qalbillee wal cabsuun barbaachisaami. Wanni ati qaceelloo beektu hojjetaan mindaa hojii isaa madaalu, kafaltii hojii isaa madaalu bakka argatuumi bakki nuti jiru kun jalaa kaasee ilaa gubbatu. Bakkata humniti hojjetaa itti rakisha jedhanii barbaadanii bakki tun. Akkasii bara humni hojjetaa rakisha ta'uun abbaa qabeenyaa san bu'a qabeessa gooti. Wanni inni karaa kana kafalu waa xiqqaadha. Bu'a qabeessa taasisu. An abaaruu fiimi. Hojiin hojjetaan tokko kabaja argate kafaltii hojii isaa madaaltu argatu qaba. Qissaa tokkon arge muka biyya Austraaliyaa biyya muka qabduumi namni Austraaliyaa dhufellee nu keessa ni jira. Biyya muka qabdu bara muka xaawulaa Austraaliyaa jettanii magaalaan bittaniiti. Maal jettan? Mukni kun Austraaliyaa muramee Chaayinaa dhaqee Chaayinaa baqayfamee magaalaa gama Austraaliyaa adeemuu jira mukuma kana keessa. Maali sababaan? Humni hojjetaa achitti wayyaa. Mukni kun fe'amee achi dhaqee achi qulqullaa'ee magaalaa deema. Akkasin nama baasan humni namaa akkasii. Inshaallah abshiru hojjetaan guyyaa kafaltii hojii isaa madaalu argatu fagoomi. Itti deemaa jira ni dhufatu. Takkuma takkaan guuttataa deema namni. Takkuma takkaan guutamaa deema. Kennaaf jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. دون ظلم odoo miinetti waan inni hojjeteen san kennaaf. أو مماطلة kafaltirratti odoo rinciine. Kafaltiin yeroon taasifamuu qabdi. Akkuma macruufa naannoo sun itti wal taatu. Yoo baatiitti kafalamu ta'e baatiin sun odoo duraan dabarre hojjetaa sanii wanni isaa isa dhaqqabuu qabu. Yoo kafaltiin torbaanii ta'e torbaan isaa osoo wanni takka hin dabalanne torbaan isaa kafaltiin isaa isa bira bu'u. Yoo guyyaa ta'e فأعطوا الأجير أجره namticha hojjetu mindaa hujii isaa kennaaf قبل أن يجف عرقه osoo hurkaan isaarraa qoorre jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafaltii rincicuu hin qabnu, kafaltii dafinee kafaluu qabna. Akkana jechuun maanaan odoo hurkaan hogga waan isarraa eegamu hujii san xumure ree sa'aa hojiitu jira akka biyyatti biyyi hundi sa'aa hojii qabdi. Yoo hojiin takka kontiraata yoo ta'e akka itti waltaanii jira. Yeroo inni hojii isaa xumure kafaltiin isaa hojii xumuramuu qabdi. Bakka galii hojii ati hojjette irra. Kafaltii tee argatuuf lifaatii ati laffaatu irra jabaa bee gaafa garii. Hujii itti hurkite sanirra wama itti hojjette argatuuf hanga ati cinqamtuutu irra heddummaata nama garii. Namtichi waa kafalu kun rahmata yoo qabaatuu baate, ni beeka akka ati asii deemtus hujii hin garre, dirqama kee akka isa jala deddeemtu waan beekuuf siif kenninaa nurraa dhiisi kaa jechaatuma azaaba nama kana godhan ta'uu hin qabu. Osoo hurkaan irraa hin qoorre kennaaf jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Duuba amma kuni mirga hojjetaa eeguudha moo eeguu miti kun amma? Maal jettan? Duniyaan hojjetumaa hin dhageenye gaafa Nabiin jecha kana jiru. Hojjetaa fi hojjechiisuu bahu gabratti beeyti malee takkaa mirga kana gootee hin beektu. Gurraacha kiyyaatu bara asii fe'amee Afrika irraa duniyaa tana guutuu ijaaree bara. Inni ijaaret isaan dildila maqaa nama ufiitiin moggaasan. Katti hurke kiyya immoo gurraacha kiyya Afrika irraa. Katabi biyya abbaa feetee dhage. Karaa gurguddaa hayyoota ufiitiin moggaasan kana katti du'e eenyu? Gurraacha sani. Gurraacha keenya ka Afrika irraa guurame sani. Nutis keessuma jirra hin beeknu malee gaafa san namni hin beeku. Keessuma. Mirga argatuu qaba. Waxaddara Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, Nabiin nu baqachiise, min zulmihim, hojjataa akka hin miine, faqaala, man iqtaxa'a haqqa imri'in muslimin, namni haqa namaa muslimaa tokko murate, kakatee murate, faqad awjaba Allaahu lahu nnaara, Rabbiin ibidda isaa raggaasisee jannata isarratti haraam godhe jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Horii namaa itti goggogeetuma kakatee waan kasaan tahin fudhate. Yaa ergamaa Rabbii, yoo waan xiqqoo taate hoo, wa in kaana shay'an yasiiran jennaan, qaala, wa in qadiiban min araakin, suwaaka aadee kana, aadigaa kana, suwaaka aadee kana yoo ta'ellee karaa maleen horii namaa fudhatte, ibidda fudhatte, ibidduma raggaasifatte jechuu, harka keetiin abbuma ofirratti murteesse jechuu, waa'ee ibiddaa atii ofirra murteesse hujii tanaan jechuu. Kunilleen tika har mirga jara sanii keessa jira. Wa min haqqihim aydan, ammallee haqa hojjataan qaburraa, an tuhfaza huquuquhumul maaliyya, hayni isaan horii isaanii, hayni horii isaanii tiiyfamuu qaba, minal ghibni, gowwoomsurraa yoo'au ir'isurraa, wazzulmi, miidharraa. Hayni inni qabu sun, wanni inni itti hojjate sun eegamuu qaba, wal istighlaal, istighlaal namatti fayyadatuu waan jedhan, warra dhiiga nama fayyadatu, hurkaa nama fayyadatu, namni namatti hin fakkaanne, humaan kafalleef ammas kafaltii isaa zeeroo godhaa dadhabsiisaa deema, kammoo nama fayyadatu, istighlaala waan jedhan kana hin dhoorkite shari'aan tun, nama fayyadachuu. Namtichi kun hojjata argatu qaba, kafaltii isa madaaltu argatu qaba. Maal jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadiis al-qudsi an rabbil izzati wal jalaal? Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, thalathatun ana khasmuhum yawma al-qiyaamah, nam sadi anaatu himataa isaaniiti guyyaa qiyaamaa jedhe. Anaa himata jedhe. Ka himatus isa, karratti himatanis isa. Dubbiin akka itti jabaatte ilaali ati. Ka himatu eenyu? Allah. Karratti himatan yoo? Karratti himatan isa. Maal jedhanii? Baalagaaraa jedhanii san ni beeytaami? Aanaa jedhe. Tokko, rajulun a'xaa bii, nama maqaa kiyyaan kenne, Rabbii jecha godhe waan kana jee, yoo'au maqaa kiyyaan kakatee waan takka kenne, deebi'ee waan san diige. Yeroo garii waan takka takka ta baay'ilama seennu, Rabbii jecha waan tokko tokko nin godha jennee baay'ilama seennu, uf eeguu barbaachisa. Waan godhuuf hin teenye baay'ilama hin seenin. Waan baay'ilama seente godhi. Na si galee? Waan hin goone hin baay'ilamin. Waan baay'ilamte godhu qabda. Nama maqaa kiyyaan kennee kennaa san deebi'ee diige anumaa isa gaafataa jedhe. Ta akkan jettanii? Ta lamaanii, nama bilisa gurguree gatii isaa nyaate je bilisa. Namni gaafa gurguramaa ture ni beeytaami? Namni bar duniyarra gurguramaa ture sun hundi ammoo bakkuma jiru namni gabroonni gurraa namni gurraachi achiin fe'amaa ture gara biyya faranjii gabra ja'amee fe'amaa ture. Egaleen magaalaa isaanii suuraa haawultii dhaabanii magaalaa. Bakka gaafa san gabri dhaabamee itti gurguramu ani Minnesota keessatti arge. Suuraan gurguddoon gabra gurraacha, nama gurraacha haawultii dhaabanii jiru. Bakka magaalaa namni itti gurguramu. Magaalaa beekamtuudha bara. Islaamnis itti sharrakeetti nutis Itoophiyummaan tun nama gurguraan turre Itoophiyaan gaafa sanii. Nama gurguraan turre gaafa sana Itoophiyaan. Nutuu asitti dabuubuma kanaa fidanii manguddoo teenyatti asitti gurguraan turre, asitti manguddoon teenya ta gabra bitanii jira. Moo isin waan dhagarreemsa? Ani nu ija tiyyaan hin arge gammadaa jaarsaa adeerran kiyya bitan. Ilaa ammallee afaan Oromoo kun ni dhibatu. Namti keessaan jaarsa dullachu. Eessaa guuran jara kana? Asumaa karumaa Gambeellumaa fi Dabuub kanarraa asi gaffidanii magaaluma Harargee kanatti ይሄ ስንት ነው jenneetuma binne naan jee jaarsa. Akkuma horii bitan kanatti. Harka wanna afaanii guuranii ukkaamsamee fidamaa bara. Butamee itti fidamu, butamee. Butamee asit fidamee gabra jedhamee namni kun wal horee, namni keenya irraa fuudhuu didee, fuudhuu didanii amma gara boodaan dargaggeessi hoggaa amma wanni cabxe kana booda intalti yoo bareedduu taate maali rakkoon jee cabsee dargaggeessi fuudhe malee, ilaa ammatti ufiif wal fuudhan malee namni illee hin fuudhu. Ani banne waan hin beeku siin jira. Ganda ta'ee horee namni sun. Bitamaa ture, namni gurguramaa ture. Nama bilisa gurguree gatii isaa nyaate. Anaatu qiyaamaa أنا خصمهم jedhe. Rabbiin سبحانه وتعالى. Sadaffaa yoo. Sadaffaan ورجل استأجر أجيرا. Nama tokko kiraa yoo kontiraat yoo hujiidhaaf kireeffate, hujii wahiitiif itti kenne, فاستوفى منه, haqa isaarraa guuttatee hujii isaa xumursiifatee, ولم يعط أجره, mindaa isaa dhoorkate. Namtichi hujii fitanii ari'a deem badase, lubbuu ta'e gaafadhu jee. An badala rakkoo seenu jee, wanni guyyaa tokko lama hanatti haftuu jee firraa qote. Humna kanatti hin karaa karullee hin qabu, ammaa waan nyaatu hin qabu inni. Yoo namtichi kana karata badee asii jee, anaatu isa himata jee nabiin rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Nama tokko hojjechiiftee waan inni ittiin hojjete dhoorkatuun yoo duraa hir'isuun, hammaa lafaa fuusiftee karaa kartaa wajji dhaabbattee hanganni si gayaa fudhadhuu deem jettaan, mee ba'aa faa fuusiftee, mee rabbii deeme maal gara jabeenya kana. Wanni kun ammallee mana keessanillee ni jiraa beeku. Dubra maqaa hojjattuu dalayduutiin baddaadhaa gad faca'e kun. Waan inni magaalaa tanan mudate rabboo tokkicha beekaa beeku. Ganda tokko tokko karaa rahmata qabu malee, waanuma dubartiin tun ijoollee kanatti buufte dubartiin gariin rabbumaatu guyyaa qiyaamaa أنا خصمهم guyyaa jeetan. Odoon kennineef waan kana baatii 2, baatii 3, baatii 4 irratti gayan. Xiqqishuma xiqqoo xiqqoo jalaa kennan. Baatii 4 5 ogoo ga'e malleen kun xiqqoo wayyaa. Afaan maysaniituma ari'an. Boolis xaabiyaa yoo dhaqan, boolis xaabiyaan miskiintittii sanirra haadha manaa tana dhagata fooxaa mudhiitti hidhattee fiigaa dhufte taana. Akkanuma laalee meeshaa na duraa balleessitee jettee yoo dhufte, cubbuu biroo ni hatti jettee yoo dhufte. Wallaahi silaa osooniin waarkadhee beera san haddii anaatu irraa baasa. Bar dhugaan si hima. Takkaa zulmii hangana geessu duniyaa dan jiru beeku. Bar waan qabatamaan jiru odeeffadhu na kijibsiise. Amma hunu har'aa tana amma ni jira. Har'aa tana amma isinitti haasoo kana taboochuu jira, waan dalayduu dhabdee huccuusii walii qabanii ibidda darban yoo fedhan. Asii argamtee beekadu jedhu. Katabi magaalaa tana. Magaalaa tana keessa odeeffadhu, nama oduu gandaa beeku ba. Nama nama haasa'u. Guyyaa meeqa dubri akkasii dhufee rakkoo himata. Maaliin godha? Beerasa wajjin karaa karuu danda'a. Khutubuma faa godheetiin firraa dhiisa, masgidumatti hin beeku. Rabbi rahmata goosee haa kabaltuufi. Nama meeqa akkasii rakkataa jira beekta. أنا خصمهم يوم القيامة. Itti hima hadiisa kana. Hadaraa, hadiisa kana hogga galtan ganda keessatti bakka taraawiyaatti itti himaa. Hayni ummaala hojjettoota kanaa haqa hedduu miidhamee jira. Rabbiitu kana godhe malee, bar dubri kun ka amma isii bira hojjetu kun garii isirraa bareedaadhaa beeku fuulatti illee. Si galee akki sun. Ani akkasi jee kutu masgida itti himaa ture. Boo rabbiitu mana kee hojjechiise malee intalti tun. Yoo laalanillee isii sirra bareeda. Dhaabbatallee sirra tolti. Fuulallee sirra tolti. Rabbumaatu qooda isaatiin irra carraa ati ta bira hojjetan isiin ta hojjettu godhe. Akkasin mazzan. Lakkuma akka deemaniin dubri keenya ka biyya Arabaa dhaqe kun ka uffanni seetii ka fooqirraa uf caccabse hundi sababaan miidhaa maal? Miidhaa mana keessaa haati manaa sun irra ooftu. Waa hedduu jira. Sababaa hinaaffanis ni jirti. Yoo intalti xiqqoo fuula ka iftu taate jaarsumaa irraa shakkan. Huccuu shiitallee bareedaa uffatutti hin dhiisan, guddaafamuu fedhan. Li'annahu jaarsi kun akka hin mil'anneef. Qeerransa kana adda eegan akkanuma kana micciyoo dur immoo humaan balleessine. Waan takka hin balleessine isin. Guyyuu ni xixan, ni lolanii balaatti buufte haati tun. Keessa waan biroo hinaafte. Micciyoo Rabbii isinirra bareeche maal gootiitti hinaafte? Maal gootiitti hinaafte? Miskiina wallahi. Amma sii galee wali kofee. Maa azzaban gabritii micciyoo miskiintiitiin tun maa azzabamti ni dalayde. Hurkitee isaan nyaachifte. Haqa isii argachuu hin qabdu. Namni bakka kanarra dalaydan dubri kun hedduu hojjataan mana keessa warri hojjatu dalayduu ka jedhaniin kun Dirre Dhawaatti dalayduu jedhamu kun hanga mana nama Rabbi rahmata godheef malee baay'een isaanii miidhamaa ka jiruutu jira. Waan biroo hin gootan silaa isin yoggaa asii galtan masgiidatti hadiisa kana naa himaa hadiisa kana. Isinii galee amma akka gaarii gaqqaba hadiisa kana itti himaa. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin na khasasuu nin jaaladha yoo jette haa itti fuftu. Yookaan ammoo haqa namaaf irraa eeganii Rabbiitu waliin nama fidee hanga Rabbi wajji nama jiraachise kabajaan wajji jiraatanii ulfinaan wajji jiraatanii akkamiin namni ilmoo mana keessaa qabu ilmoo namaa miidha. Bari ilmoo namaati intalti sun. Rabbumaatu akka fedhu godhe na ajaa'ibsiisa. Intala gandatti sodaadha. Dargaggeessi akii akii ol deemetu warra hin gaafanne innaa warri isaanii ulfina qabaatu. Namni uf amaneetu naa kennallee sodaatutu Dire Dhawaa fi Somaaliyaa tana gakkutee taa coroon nikaa hidhame. Ani nin ajaa'iba. Nin waan hin beekuufii beeka. Waan hin beekuufii bar ijoollee san bakka irraa dhuftes garii waan hin beeku. Warra sanillee waan hin beeku. Taa coroon akka rumichatti irraa marsanii kabiirri taa coroon nikaa godhe. Shalab shalab godhe. Shalab godhee beeku nikaa maal godhee shalab godhe. Rakishee namni kun asirraa eega afame ilaa Yamanitti afame sawba saw namni irra deeme miilaan yoo jedhanii malan miilaan. Dilii maaliif Rabbi waan san nu mudellee Rabbi ni danda'a soomana baranaa kana ka dubri rakishe kun mana isa deebi'u waan silaa ala barbaadu san mana isatti argatu Rabbi nu haa taasisu. Beeki waan nu cabse irraa akka ummatatti akka hawaasatti waan itti cabne irraa katabina waan itti ulfinni keenyallee cabe waan ittillee salphanne yoo jenni mala. Ka baddaa si kaase gammoojjitti si jalaa nafuu jedhanii ammallee nu jalaa hafuu diddee ka silaa qabamee mana hidhaa jirulleen azaabni inni achitti azabamaa jiru asitti akka itti rafnu nu dhoorke. Akkasii bara. Soomana baranaa kana silaa nama galchuu jirani. Warri hanga galchanillee namni haa galatoomu. Hangi hafillee galuu qaba. Kanuma kanaan soomana baranaa kana rakkoon ummata sanii itti xumuramu san Rabbi nu haa taasisu. Ijoollee teenyallee Rabbi aqlii itti haa godhu. Gariin asitti bu'eetuma odoo haadhaan assalaamu alaikum hin jennu Dire Dhawaa dhufa. Halee Finfinnee buusan guyyaa lamaanii Dire Dhawa jira, guyyaa sadaadama Jabuuti jira, guyyaa 15 booda ammas ibidduma Yaman san keessa jira. Kunis gaddaafa. Rabbi ala namatti hin urgeessin, urgaa alatti urgeessan Rabbi ijoollee teenya keessaa haa fuudhu. Isaan amma tana aaminillee hin jedhanii beeku. Sheeyni nu abaaruu jira jedhanii. Kana wakkalaame Rabbi biyya biroo ijoolletti urgeesse waan san Rabbi ijoollee keessaa haa fuudhu. Waan barbaadan san asumatti Rabbi haa kennu. Rakkoo hawaasaa nu taatee rakkoo hawaasaa akka amma as jirutti illee rakkoo hawaasaa nu taate. Beekaa usa malee namni kun namni firri isaa achi keessa hin jirre jiru. Firri yoo dhabame ijoolleen sun ijoollee biyyi teenyaati ijoollee teenya. Nasi galee. Hayni mirgi dhabamee hojjettoonni sun hojjetee miidhamee kuun hallayya darbamee kuun fooqii irraa darbamee kuun ibiddaa uf gubee bakka hojjetu sanii akka dhabuudhaaf. Wareegamni meeqa kafalame? Hundi mirgi eegamuu dhabuun. Liya'lama kullu man zalama. Haa bareechee beeku. Cufti nama isa bira hojjetu, khaadima nama isa bira hojjetu miidhe. Anna Allaha raqiibun alayh. Rabbiin isa tiisaa jira. Wa khasmun lahu yawma al-qiyaama. Guyyaa qiyaamaa ka isa himatuu taa'u Rabbi akka ta'e qacellutti haa beeku. Cufti nama miidhe. Cufti nama miidhe. Nama tokkootu nama bira hojjete zamana dura. Nabiin nuu hime sallallahu alaihi wasallam. Nama bira hojjete yeroo silaa galgala waa fudhatan dhiisee bade dur. Namni gariin akkas ture dur. Sheekh Ibrahim Billisaan guyyaa hojii dalagee hogga maallaqa fudhatan nama duraa bada jedhanii akkasi qissaa nuu himanii. Namtichi kun odoo waan itti oole san hin fudhatin dhiisee deeme. Mee dubbii kana qajeeloo laata? Nabiin nuu hime hadiisatti sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa jara sadeen gonni itti cufamee jira. Bara dheeraa fixee namtichi kun akkam godhe? Amaanaa namni kun bara namni nama ajaba jiran. Horii namtichi dhiisee deeme surree wama guyyaa tokkooti. Waan guyyaa tokkoo kana wahiin bitee gurguree bitee gurguree takka lama godhee lama sadii godhee sadii afur godhee barri dheeraan deeme. Bu'ura horii san kafaltii guyyaa tokkoo sanirraa ka'ee gaalli hedduun re'een dachii guute. Bu'urri horii saniitu. Namtichi kun eeguma baraa gadaan dhumte guyyaa tokko maa fiigaan dhufin bar kanuma akka gandi keenya ooliyaa jiruun sanii kuni. Gandi keenya amma sana olii moo jaan? Akkasii kataba. Guyyuma fiigaa dhufee aboo horii kiyya kaniin gaafattii si bira dalage san. Bar wanni har'aa fi ishee qaata ilmoon tokko guddattee bara. Namni garii bara ooliyoonni garii akkas nama godhaa bara. Horii kiyya san naa kenni waan jee. Namtichi kun hin irraanfanne immoo. Ati ilaallisu hin irraanfanne. Dhaga'ii jee. Horiin amma ati agartu kun gaalli kun re'een tun loon kun hundi horii keeti jee. Yaa gabricha Rabbi, yaa abbaa dhiiraa, yaa boo natti illee hin hanjamini, natti hin qoosini. Ani guyyaa tokkon si bira oole, yaa boo horuma kiyya naa kenne, natti hin qoosini jee. Lakkii sitti hin qoosu, dhugumatti horii keeti jee. Booda gaagoo dubbiin jabaatte horii keeti eega jedhani. Horii san duuba bu'ee yaafatee karra guutuu bar, karra guutuu akka afaan Oromootti beeku, karra guutuu yaafatee gala dabre. Namtichi kun rakkatee amma horii horsiise kun guyyaa rakkate san yaa Rabbi yoonin horii namtichaa san guyyaa san sii jecha akkasitti tirfeessi. Namtichi sun ilmoo takka kan dhiisin oofatee deeme. Waan san yoonin sumaa jecha ka godhu taate gaafa san. Har'a gaa qabame rakkadhee nu furii jedhee Rabbittiin tawassul furmaata argate. Horii guyyaa tokko namni amaanaa namaa bifa kanatti namni akkanallee numa jira. Namni hamallee akkuma jiru, ka horii namaa nyaatullee numa jiru, ka horii namaa tirfeessullee Rabbumarra sawaaba barbaadu ni jira jechuu nu barsiisa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama yajibu ala saahibil amal dirqama abbaa hojii irratti cadamu irhaaqi alcaamili namticha hojjataa dirqisiisuu dhabuun dirqama shari'aati. Dirqisiisu hojii ulfaattuu humna isaa dadhabsiisu. Ta namtichi sun hojjetee illee keessaan baane ta humni isaa silaa waan torbaan tokko dalagu achirratti humna fixu. Hojii ulfaattuu akkasii nama dalaysiisuun irhaaqan dadhabsiinsisa yadurru bisihatihi fayyaa isaatuu tuqu fayyaa namticha saniitu. ويجعله عاجزا عن العمل فولدر اللي أكا هجين هجن تاسد هجي أكست نما دركسيسون برباچ سادامتي دركسيسون قبو نمي توقنا نمني وان دندو قبا نمو هم نسا أكا وان دندو قبا رب ما عيلي خنه في عقل متي علمي نما خصوص إمالي وربي أم خيسا علمي نما لا خيو جاني ملالا لكن عقلي ربي ساخنه في توفتم ربي ساخنه دنيا تنا dachis cabsee gaaras cabsee tooftaadhaan jiraate malee humnaa miti. Nama tokko humnaa ol wahitti dirquun hin ta'u. Maal jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maa khaffafta an khaadimika min amalihi kaana laka ajran fi mawaaziinik. Yaa abbaa qabeenyaa hojjachiisaa. Maa khaffafta wanni ati salphifte yoo'aahu haffalleessite khaadima keetirraa, hojjataa keetirraa wanni ati haffalleessite min amalihi hujii isaa sanirraa waan silaa hojjatuu qabu irraa laaffifte. Kaana laka ajran fi mawaaziinik guyyaa qiyaamaa mindaa miizaana kee keessatti ati argattu sii tayaa jedhe. Saa'aadha namni saa'aa wal hisaabbataa deema. Saa'aa wal hisaabbatan tana saa'aa tana irraa haffalleessite namticha kanarraa laaffifte. Saa'aa takka cinaa saa'allee dhiifteef jedhu irraa laaffifte. Saa'aa hujii ta amma walitti hisaabbannu tana jechuudha. Namtichi kun guyyaa qiyaamaa guyyaa namni kheyritti haajamu san guyyaa kheyriin odo fiigaa oolte waan dachii samira jiru kennite kheyrii takka rakaa tokko argatuun jabaatu. Guyyaa san keessatti guyyaa namni miizaanni hujii isaa akka ol ka'uuf haajamu. Guyyaa namni qalbiin isaa cabxu dhiiroo miizaanni kiyya gad bu'ee wayin kasaaraa ji'u. Guyyaa san keessatti hujiin arra inni hojjataaf laaffise tun dhuftee miizaana isaa taatiif jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Idan laal amma kun jaynoomsuu abbaa hujii akka inni hojjataadhaaf rahmata godhu jaynoomsuu jedha. Wa min al-uquuqi ammallee hayni allatii tu'tabaru calaamatan mudii'atan ta laalamtu alaamaa mallattoo iftuu taatee laalamtu shari'aa islaamaa fi shari'a al-islaamiyya haqqul khaadimi fi tawaadu'i ma'ahu khaadima kee kana wajji tawaadu'a gootee gad uf qabdee khaadimuma kee nama tajaajilaa kee hojjataa kan kee kana wajji akkanuma saahibaa tokkotti hojjataa kee kana wajji jiraachuun wajjillee teessee wajjillee nyaatte wajjillee dhuguun hujii jabduu mallattoo ajaa'ibaa haqa bareedaa tokko shari'aa keessatti nabiin keenya akki jiru sallallahu alaihi wasallam idhaa ataa ahadakum khaadimuhu bixa'aamin warra nyaata tolchuu jirami nyaata bilcheessuu jira bara namni akkuma humnatti namni akkuma humnaati namni garii bilcheeffata garii namaa bilcheessa duniyaan akkasuma miti beektaa duniyaan tun bara duniyaan tun gadda ajaa'ibaa gariin wama bilcheeffatuu hin qabu yoo fedhe bas laali duniyaa tana gariin waan bilcheeffatuu hin qabu warri okkoteen isaa ibiddarraan kaayamin akka jiru har'a. Pirezidaanti Puutiin ka Raashiyaa kana ka amma miskiina cafaqu san Rabbi rahmata qalbitti isaa haa deebisu. Afdal xabbaakh fil aalam dorgommiin namni nyaata isaa bilcheessu dorgommiin aalamarraa fuudhame masfartiidhaan. Jaarsa san namtichi san nama laafa seete bar gariin faan bilaashuu ka'e iyya namni amma ooriyoo kun namtichi sun maree kiisha kaa'ata namtichi san nama laafa seete. Waan amma yaatee iyyitu san kiisha kaayatee bishaan irra dhugee liga akka istiroo istirii bishaan irra dhugee liga shakkii hin godhin. Namni namticha san ani waan hordofaa beeku. Nyaanni isaa bakka itti bilchaatu fi bakka warra nyaata isaa bilcheessu. Aljaziiraan guyyaa tokko fidee an jala deemee ilaalee isaa duniyaa moo wanni tun wanni kun biyyamii jechuudha. Ati bara odoo ol seentee ni gaggabdaa beekee. Matumachi dhaabbatu numa gaggabda. Li'annahu sammuu waan san hin fudhatu hin qabu. Ooyirurraayi inabni inni nyaatu ooyirutti dhaabama achitti kophatti namni achii dhaabee hakaafee firii fidu ooyirurraa kaasu. Akkanuma ganda keessaa magaalaa bitanii dhabbasanii seete. Nyaanni isaa godhan ooyirurraa itti yaadamuu qabu bakka facaasanirra. Afdal xabbaaq fil aalam. Laaffisoo si nyaata seetee qabu. Akkuma humnatti nyaata nama tokkootu nyaanni nyaata nama tokko nyaatu wareegamni meeqaa sirra wal ga'ee nyaanni sun qophaa'a. Hagam nyaatamee namni kun hanga fedhe yoo nyaate mi'a hangam takka nyaata. Saanaa xiqqishoo namni maankaa meeqarraa fudhatee sunuu beeku wal nama gaafachiisaa. Wareegamni immoo waan sanirra kenname laafaadha. Haadima kana. Hoggaa inni nyaata isinii fide jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uf wajji teessisaa wajji nyaadhaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shuf hogga Nabiin amma akkana ajaju kana anumaa fi siin seyin akka sanii san isin baana. Ajajni Nabiin kennu kun sallallahu alaihi wasallam namuma miskiina kana laalchisan seyin jee sanis ni laalchisa. Hoggaa iza ataa ahadakum khaadimuhu bixa'aamin falyujlisuhu, teessisee wajji haa nyaatu. Yoo sanitti uf dadhabe, yoo sanitti wanni sun kan isatti ulfaattee uf dadhabe taate, liqimsaa takkaa fi lama afaan haa kaawuufi. Li'annahu mucaa kanaatu namticha affeelu kanaatu waliya harrahu wa cilaajahu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isaatu yeroo nyaata kan affeelu oowwa bakka san jiruu fi rakkoo san isaan mudate qammasuu qaba. Afaan kaayiif tokkaa fi lama nyaata sanirraa fuudhee afaan yoo itti uf dadhabde, teessiftee wajji nyaatuu dadhabde, fuudhii afaan kaayiif jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu isaatu itti affeelame. Affeelameet affeelee beeka. Bilaashitti hin affeellee bara. Dura ufii affeelameeti nyaata san affeele, wareegamatti kafale. Qammasuu qaba. Maaliif gororee hafa? Akka itti godhe beekaa. Gororee qofaan hafuu qaba. Liqimsaa lama takkaa sadii argatu qaba. Silaa taa'ee nyaatuudha hayni. Yoo sanitti uf dadhabe, liqimsaa takka lama afaan kaa'e. Hayyee ajaja shuufi yaa shuufi rahma. Rahmata uf tuuluu dhabu. Teessisii wajji nyaadhu gaju kana ajajni kun pirezidaantis ni baana, xaqlaay ministeeris ni baana. Teessisii wajji nyaadhu gaju kana anumaa fi si qofan seen jechuun hin gizeen garba tafsiira garii ofirra deebifnee barrakkachaa jirra. Ajajni kana kennan uf hin tuulin, haasi wajji nyaatu taa'ee maaltu ulfina kabajaa maal dhabdaa, haasi wajji nyaatu yoo hin taane liqimsaa takka lama afaan kaa'ee. Wanni biroo ammas wanni bareedduun Nabiin nu ajaje namni tokko khaadima isaa wajji tawaadu'a godhuu akka qabu. Maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam? وفي ذلك يرغب الرسول صلى الله عليه وسلم أمته قائلا: ما استكبر من أكل معه خادمه. Booneen ja'amu, uftuuleen ja'amu namni khaadimni isaa isa wajji taa'ee nyaate jechuudha. Khaadima isaa ofii shareessee wajji nyaate nama nagayaa jedhama, nama gaarii jedhama, nama tawaadu'a qabu, nama boona hin qabne jedhamaa jedhu. Ammas warakiba alhimaara fi aswaaq, namni harree yaabbatee magaalaa keessa deemu nama boona hin jedhamu. Amma atumti naggaadee kun Sa'idoo kanarra harree yaabbattee ni deemtaa? Ni naggadinii amma isinumti tattaa'u kunuu akkas ni gootanii akkas. Namni maal naan jaa jaaban, namni maal naan jaa. Dubbiin kun bakki sun waan nama keessaa of tuulu cabsuuf bakka hamtuudha. Namni harree yaabbatee magaalaa kana keessa deemu nama boonu hin jedhamu jee. Ee argamaa rabbii nutu harree waa takka yaabbadhe. Ammallee re'amiin biroo kunillee waa Sa'idoo kanarra harree yaabbatee deemu. Dubbii dubbii ajaa'ibaati. Wanni gariin nama ulfaatee ruuhiin cabiinsarraan hafne jechuudha. Achi gaditti wanni hafe jiru. Garuma garaa. Ee miskiina. Jarri immoo itti qabsaawaa waan isiin feetu san faallaarra dalaganii agarsiisan. Dhiirti akkas turte. Ammasii galee. واعتقل الشاة re'ee sakaalee ka elme jedhu. Namni re'ee elme. Dhiirti re'een elmitu jedhanii bar biitee kana maqamaa isa jira oga. Dhiirti re'een elmitu malaan hanga baatu wallaaltu jedhan. Maqamaa isa kana geessee. Dhiirti re'een elmitu. Malaan ammoo aannan re'ee sun hangam takka akka ta'u hin wallaaltu jedhee, aannan bur'uu guddoon qabdu bar re'een akka tokko qalasuma tokkoo fi qalasa lama hanga. Dhiirti re'een elmitu jedhanii bar. Abboonni re'een elmu. Re'ellee hedduun elmannu turre nuti beeka, re'ee loonuu elmina, gaala malee hedduu re'ee elmachuun nu keessatti beekamtuu mi, gammoojii takka takka malee. Amma immoo namni baraa dhufe silaa aannanii fi dhadhaan re'ee sanii jabaatu. Rabbuma irraa nu agabse amma ta'ee. Boodee aannan re'ee sii dhuyna. Aannan re'ee dawaa qofaa fi ijoollee xixiqqoo dhalattee obaafna malee aannan re'ee dhuguu jechuun nama hawaasa keessatti gabbu'e jechuudha gaafa nan xiqqaadha. Kolkola aannan re'ee dhugan. Ammoo dubbiin jabaan achitti hafe haloonirra silaa re'ee sanii jabaan. Rabbumaan nu agabse maatiin akkanuma nama agabse ogaa agabse. Namni re'ee elme nama uf tuuleen jedhamuu jee. Re'ee mana kee teessee ganama jaartii ta'e hojii re'ee elmite. Nabiin keenya elmaa ture sallallahu alaihi wasallam. Gaafa hijiraa boosan karatti isaa elme garteemi aannan hoomacha kana baf godhee gubbaa baase jedhe. Aannan akkas namaan ta'u ban nama elmuu beekuuf malee namni kun car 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 osoo godhu barakaa keessaa fuudhaa bara. Nabiin elmee bar hoomachi qadaada gubbaan ba'e jedhe aannan akkasii elma isaa gartee. Nabiin akka namni re'ee elme nama uf tuuluun jedhamu, namni haadima isaa wajji nyaatu nama uf tuuluun jedhamu. Harree maa jennaan baajaj saalifama baajaj namni dira waan tun daraja qaba jettu yoo abbaa qabeenyaati jedhan yoo nama bulchaadha jedhan baajajuma kanarra keenya yoo asiin achi oofne kanuma kanaaf akkasuma laali malee harree qofa maa jenna. Usee hogga biiroo isatti bobba'u baajajii yoo bobba'e kantiibaan Dirredawaa kanuma kanaaf هذا kana jechuu waa barbaadan tawaadu هذا tawaadu. ايش المشكله؟ Baajajii tokko maamila godhee guyyaa tokko tokko baajajumaan qabu jee biiroo sana maaltu qaaja, maaltu raaja, maaltu hanqatas? هذا tawaadu jechuun maanaan isaa akkas jechuudha. Osuma waan guddoo uffatuu dandeessu, osuma akka feete mana feete jaartee keessa galuu dandeessu, osuma waan feete nyaatuu dandeessu, akkana jechuun tawaadu jechuun waanuma tokkotti irraa gabaabbatu, hawaasa kee wajjin madaalomtee jiraatu. Guyyoo makiinaa kanuma arra as baate 2023 qophaayaa deemurra yaa akii 2012 2010 illee yoo deemu kana hoogganaa akkas jechuun harreen tuni beekee namni jabaan tokko makiinaa moodeela huuroo 2000-tiin yoo deeme akkuma nama harreen deemite ammaa beeku. Harricha qofa laalii jechuuf hin jeebara. Samaa ta'e namtichi makiinaa moodeela qaata isa qaata duniyarraa gale ha kaampaaniinuu irraanfatu. Saniin deemaa aja gandee dubbiin sanii beekee jallotti naafi ati immoo yoo saniin deemnellee hamtuun qabu. Akkana namtichaan laalama. Kana jarri waan laaluu qaba. Amma si gara haasonni si galaami. Namni waan ruuhin silaa naga cabsa jettee sodaattu san hojjetuu qaba. Maal irraa uf tuulti? Isa abbaa si deemti? Garam deemti hoo? Qabu. Si galee kam jee? ولأن حياته جرود النبي صلى الله عليه وسلم كانت تطبيقا هجته لكل أقواله جتسا هجته النبي جت هجي النبي جت وان جتشان جئ هجته. فإن السيدة عائشة تروي، عائشة كان وديتها تقول ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط. نبي تكاو ومتكاو بين درقات سيقول هركسات ولا امرأة جارتس ولا خادما خادمة تكا نبي نولين بين هريرو نبياتي وجرات النبي صلى الله عليه وسلم أولت الأمن تشريع الإسلام مين أولي جارتس خادمة بين داود قد إلا أن يجاهد في سبيل الله يدول ديمي قفا دولي تبعاتي مدولة خلق اللولاف دكالي قرأوا يدول دكي قفا عدوي اللولا نبي عدوي الأوامالي ومن تقم لنفسه تكا هجان مرة كفلا وفي جيج وما نيل منه ناموس نبي تكاو وان تكونم إسر الدلق ميتا متى سالال جبتو جيجا تكا هجا خفلتين بيه جنبي كي صلى الله عليه وسلم يو سير ربي تكو جابه guyyaa san si dhumatti san sirraa kafalatu mataa waan isa laalchisuu jechu takkaan kafalatu takka nabiyyiin ati itti amantu sallallahu alaihi wasallam takkaa ijoollee dhawee hin beeku, takkaa jaartii dhawee hin beeku, wahuma takka dhawee hin beeku. Ati maaliif ijoollee kuuta hoo? Guyyaa meeqa tumte gaafanna moo amma guyyaa meeqan tumiin jenna nuti amma? Guyyaa meeqan tumii yoo jenne malee guyyaan tume akka irra hedduu taatu shakkii qabna. Namni garii akkasii beeku. Guyyaa meeqa ijoolleen ta'e nagaya sirraa baatee dhagaafatan nama garii. Le'annahu uleetti amana. Uleetti amana. Ijoolleen tolan qabu. Beerri tolan qabu. Akkanatti amana. Xiilaa achi fannisanii dhuga jaartiitti haasawan takka aaranii lolan xiilaa laalaa itti haasawaa. Ilaa yoom kun maal jechuudha hiikaa kun namni ilaa maal jechuudha akkasitti nama amanuu jira beeku. Xiilan bakka ijoollee fi dubartiin agartutti fannifama jedhan. Xiilan bakka ijoollee fi dubartiin agartutti halangeen achi fannifamti. Tumaniini achi fannisan. Namni akkamiin mana kana keessa jiraata? Manni kun qabriidha boo duniyaadha malee fuulduree. Hulaa hoggaa ol seente xiilaa san gargaara. Uletti amanuun ilaa darajaa kanatti silaa warri amma waan kana hojjetu hundi fuula Rabbii jira. Isaanuu walirra laallee nuti waan jidduu seennee of iyyannaa katabadhu mana achirra barbaadadhu. Dachiin akkasitti irra jiraatan amma dulloomtee jirti. Akka nama Nabi Muhammaditti amanuu sallallahu alaihi wasallam dachiin akkasii ni uumamne, dachiin irra nama tumaa nama cafaqaa jiraatan. Mataa ista'badtumun naas waqad waladat ummahatuhum ahraara jecha kana Umar bin Khaxxaab hiike. Dorgommii fardaa ture biyya Misraa. Mucaa Amr ibn Aas hoggaa dorgoman, mucaan Amr ibn Aas kantiibaa magaalaa Kaayirooti gaafa sana. Amma sii galaa, haasawni kanaa sii galaa. Bulchaa Misraati. Sahaabaa Nabiiti sallallahu alaihi wasallam. Bakka bu'aadha. Umar bin Khaxxaab irra. Mucaa gandaa warra Qibxii tokko, Qibxii, Gibxii warri jedhan sun bar Qibxiyyoota sana Qibxiyyoo. Mucaa kanaan afaan wal fuudhanii kabalee ka amiiraa kun. Haqatti amana, jarri haqa beeka. Qabateetuma biyya Madiinaa dhaqe. Abbaan mucaati fi mucaan wal qabatanii Umar bin Khaxxaab bira dhufan. Mucaa Amr ibn Aastu na kabalee jeen. Kabala tokko himatuufi beeku. Shuuf il-adli ilaala. Kabala tokko himatuuf Madiinaa yoggaa dhufu, Umar yoggaa namni kun fuula isaa dhufee himatu, daqiiquma sanitti Amr ibn Aasitti miila erge jedhe. Mucaa keetis fiddee guyyaa kanatti akka Madiina dhuftu jedhe. Dhufe, dhaaban seera dura. Mucaan akka dhawe itiraafa godhe. Dhawi irraa baafadhu jeen fuula isaa duratti. Ulee itti kennee akka inni itti dhawe sanitti dhawi irraa kafaladhu. Haay godhee irraa kafala. Takka immoo malaaxaa Amrii tanarra buusi jeen takka ammas. Bulchaa san. Ta Umariin jeeni bar takka malaaxaa sarra buusi jeen. Gooba isaatiin mucaan kun si kabale malee silaa harka sin laatuu hin danda'u. Gooba abbaa jala ija qabatee si kabale, takka malaaxaa sarra buusi jeeni bar. Lakki yaa Amiiral Mu'miniin, ani mucaan na dhawe malee inni nan dhooyne hin dhawu jeen. Haqaa beeku kunis, adli mucaan kunis. Maal jeen Umar? Mataa ista'badtumu naasa waqad waladat ummahaatu yoomii as nama gabroomsitan, nama bar haati bilisa dhalte jeeni bar. Nama haati bilisa dhalte yoomii as nama gabroomsitanii magaalaa keessan nama kabaltan jeeni bar Amrii. Amma si galee, jechi kun silaa hayyuun tokko ka biyya dhihaa jee silaa magaalaa teenya tana hogga high schooliin gad seenne taambeellaan maxxansanii kaayan sila. Akkasii beek. Asli mabda'a nama gabroomsuu, nama miidhuu, nama cafaquu, nama tumuu, nama miidhuu shari'aa Islaamaatti hin amantu. Haayuma tanatti hin qabdu, ittillee hin amantu. Nabiyyiin shari'aa tana fidee dhufe sallallahu alaihi wasallam takkaa beeyladallee dhawee hin beeku, horillee hin dhoyne takka. Namaami horii kaayoo tana qabadhu, itti amani. Kaayoo tana ta hujii dhabdee magaalarraa masgidatti ol galte agartanii jayni huqqate abbaan fakkaatu. Masii galee dubbiin. وهذا أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنس بن مالك يشهد شهادة حق، رقاء رقابة وصدق، فيقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا. نبي كريم صلى الله عليه وسلم نما حال عمل لسا إلا غارتي. أنس جابر نبي نتي أرقم يكس صلى الله عليه وسلم تناب ربي وفي رسول الله أسوة حسنة إلا غارين ما. فأرسلني يوما لحاجة، وياتك إما وهيت النبي إرجع أنا سيبه، فقلت: والله لا أذهب، هندم جين، وفي نفسي أن أذهب. لبوتي يا كيس خجر مو أفان ما نكز جمالي deemee waan san godhuutu qalbii tiyya keessa jira, afaanin ammoo hin deemu jee. Maal jee? Qaala fakharajtu, nin deemee jedha. Amma gama san hin deemuu san afaanumaaf jee malee deemuma niyyaa kana jee nin deemee. Hatta amurra alaa sibyaani, ijoollee taphatturra dhufe. Wahum yal'abuun fi suuqi, magaalaa keessa ijoollee taphattu. Waan ergameef san dagateetuma ijoollee hojii taphaa seene. Xiqqaa ture beekaa Anasis. Yoggaan an ture fa'idaa sallallahu alaihi wasallam qaabidun biqafaaya min waraa'i, anumaa quban qabaatin nabiin duuban dhufee bakka isaa na qabee jedhe. Inni tapha jiraa quban qabu amma as na qabee jedhe. Fanadartu ilayhi, ilaalee, wa huwa yadhaku, hoggaan an laalu natti kofle jee inni silaa bar namni bakki irraa gaaru ragaa shahaadaa sartifikeeta gaarommina keetii fudhatuu yoo feete bakki irraa fudhatan ijoolleedha beeku. Itti aanee immoo jaartii teeti. Gaariidha. Kanaaf kanaaf bakki hammeenyi namaa itti dirree ba'u jaartii teeti. Khayrukum khayrukum li ahlihi. Irra caalan keessan nama maatii isaatiif khayriti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Egalee ani immoo jedhan khayrukum li ahli jedhan Nabi sallallahu, ani immoo irra caalaa keessani maatii kiyyaaf jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sartifikeeta gaaromminaa eessaa fudhatan? Manaa fudhatan alaayiin. Kaartoona namni alaa hedduu guure beeki badhaasa. Miskiina. Sigalee amma dubbiin kun qajeelatti. Bira dabarramee amma tanaasumatti. Deemi anas hoo jedhe. Qultu na'am. Hayya marhabaa jedhe. Ana adhabu yaa Rasuulallah jedhe. Anas ka Rabbi ulee jalaa baasee dubbataa jiru. Nin deema haya jedhe. Qaala Anas wallah laqad khadamtuhu 7 siniina aw 9 siniin, riwaayaan beekamtuun tana, amas sagalin kaaddame. Maa calimtu qaala lishay'in sana'tu lima fa'alta, waanin an hojjadhu maa akkana goote naan hin jenne, walaa lishay'in taraktu, waanin an dhiise immoo maaliif godhuu dhabde takka naan hin jenne. Waanin godhuu qabu tanin hanqadhe maan godhin takka naan hin jenne. Waanin silaa godhuu hin qabne tanin godhellee maa goote takka naan hin jenne. Amas sagal isaan kaaddamee jira. Waan urgaa'u hunda nin fuunfadhe, waan foolee Nabi Muhammad irra urgaa'u takkaa duniyaa tana irratti hin agarre jedhe. Amas sagal, muuxannoo amas sagal. Waan lallaafu hunda nin tuqe harkaanii, waan shanacha Nabii kanarra laafu takkaa Rabbi hin agarsiifne jedhe. Qaceelloo beekamu kun waan biroo hunda bira dabree, haala amala bira dabree, qaama isaaniillee beeka. Afkarroo isaanii tanarra areenni adiin kafirii 10 hin geenye. Afkarroo isaaniitii fi gaalee isaanii tana keessa jira jedhu. Kana hunda irratti beeka. Masii galee? Ee wallahi Anas numa milkaa'e. Masii galee? Wa kaana Rasuulullah sallallahu yahtamu biri'aayati khadamihi, Nabii waa'ee kaadimman isaa itti yaaddawa. Ila darajati allatii yasru'u fiihaa, darajaa hanga sadarkaa yahrusu fiihaa, Nabiin irratti yaaddawee irratti bololee, alaa zawaajihim, isaan foosisuu yaa warra isatti aanu, warra isa kaaddamus haa ta'u, warra kana itti yaaddawa, nyaanni isaanii, dhugaatii isaanii, jiruu jireenya isaanii, ka bultii hin qabnellee hanga bultii itti godhuu yaadda'utti yaaddawa. Nama gariifaan yeroo dheeraa si bira jiraata. Ati umrii akkuma sii dalagu feeta namni kun. Maal jechuu feeta? Umrii suu bira jiraatu qaba. Nama kana akkuma nama keetiiti, akka keeti namtichi kun. Jiruu fedha, jaartii fedha, ilmaan fedha, humnuma tana. Haalli sun xiqqishumallee guyyaa tokkollee mataa keessa maaliif isin dhufin? Umrii namtichi kun amma 20 30 nama akkasii nama bira jiraatu jiraa beeku. Umrii odoo atis ergattu mucaan keetis dhalatee isa ergatuu eegala. Hin qaanfattu? Xiqqishoollee hin qaanfattu? Ilmoo teetis guddisee ilmoon teetuu ergutti dabarte ammas namni gariin fitinaadha. Akkana waliin maddabamuu jira. Namoota akkana ofirraa eeguu qabda obboleessa. Kanuma kana mee dhaggeeffadhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam Rabii'a binu Ka'b al-Aslami jedhamee jira. Qaala kuntu akhdumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nabiin kaaddama jedhe. Khaadima nabiiti sallallahu alaihi wasallam. Faqaala liya nabiyyu sallallahu, khaadimman nabii kun warra jaalalaan isaanumatti dhihaatudha. Jaalalaan ofii waan kana hojjetu malee nama dirqiin hojjechiisanii. Guyyaa tokko maal naan jee? Faqaala nabiyyu yaa Rabii'a alaa tatazawwaj, sa Rabii'a atiin kun hin fuutuyi, fuudhan barbaaddu jee. Namtichi kun nabii tajaajila beek. Shuuf yaada nabiin akka itti yaaddu. Namni kun maatii bultii qabaatu qaba, maatii qabaatu qaba. Aboo Rabii'a hin fuutu. Faqultu yaa Rasuula, yaa ergamaa Rabbii, maa uriidu an atazawwaj. Ani fuudhuun fedhu yaa ergamaa Rabbii. Sababaan isaatiis maa cindii maa yuqiimu lmar'a, waanin dubartii ittiin bulchu waanin hin qabne. Eega masruuf hujii waanin hin qabne, intala san jiraachisuu waan hin dandeenyeef, saniifin fuudhuun feene. Ta lamaanii, wamaa uhibbu an yashghalanii anka shay'un, khaadima tajaajilan amma isinii kennu kanarraa wanni biroo takka akka na shaagaltu hin fedhu. Jaartiin yoo dhufte bira buluunuu dirqama taata, biroo dhiisi kana hoo kanaafi isinirraa na shaagalti, waan isinirraa na shaagaluus hin fedhu, tajaajila isin kaaddamuu qaba. Fa'aarada cannii, nabiin narraa garagalee jee, hin feene dubbisan, akkanuma narraa laalee na dhiise jee. Ammallee egaa zamanni ni bubbulee, guyyaa tokko qaala lii yaa Rabiica alaa tatazawwaj, ittuma deebi'e nabiin ammas, hin fuutuu isa Rabiica, itti hin yaanne waa'ee fuudhaa, waan fuudhaa kana yaadumallee qabdaa? Ammallee Rabiiyaan akkuma san jee, yaa ergamaa Rabbii, ani fuudhuu hin fedhu, sababni isaa waanin bulchuun hin qabu, ammas wamaa uhibbu an yashghalanii anka shay'un, wanni waan sirraa na heewwasullee hin fedhu. Fa'a'rada cannii, ammas anumarraa garagale. Summa raaja'tu nafsii, lubbuu tiyyatti haasaweetin hogga nabi biraa deemu maalin ufiin je'e jee, faqultu wallaahi, taraa biroo amma yoo nat deebi'e toluman je'aan. Namni banni lallaafa, hoggati deebi'an laafaa bara. Amma taraa sadaffaa yoo nat deebi'e, maal maslahaa maalittin beekaa? Jiruu tiyya maslahaa nabiitu beeka, waan Rabbi isa beeksise hin beeku, maalin godhaan ufit dida je'e, tolen je'a je'ee garaa keessa qabadhe je'e. Summa raaja'tu nafsi faqultu wallaahi yaa rasuulallah anta a'lamu bimaa yuslihunii, yaa ergamaa Rabbii, isinuu ni beeytan, waan naan malu waan naa tolullee ni beeytan, fi duniyaa wal aakhira. Egaa akkasii ban nabiin keenya duniyattillee aakhirattillee waan naa tolu ni beeytani je'ee. Wa ana aquulu fi nafsii la'in qaala lii thaalitha, yoo sadaffaa nabiin nat deebi'e toleen ja'an je'ee muradhe je'e. Isaatu beeka maslahaadha, maaltu na cinqa? Sadaffas itti deebi'ee nabii sallallahu alaihi wasallam, hin fuutuu yaa Rabii'a? Qultu balaa yaa rasuulallah, nin fuudha yaa ergamaa Rabbii jedhe. Namni guyyaa tokko waa nama dhamansiisu bara dide jedhaniituma biraan deeman, guyyuma tokko dide khalaas. A'aa, akkasii namni zigaala jira, waa meeqaa jira. Biyya teenya tana faa yoo taate, karaa bahaa kana guyyuma tokkicha duraatiin dubbiin dhumti. Biyya birootti immoo akkasii miti. Namni waanuma fudhatuu fedhu kakatan fudhadhu jeeti. Kanuma beelti garaa gubu jirtu amma nyaannee kaane jaatu. Kanaaf nama kana itti deebii nama namticha kana amansiisa sallallahu alaihi wasallam. Marhabaa yaa ergama Rabbii, nin fuudha jedhe. Murnii bimaa shi'ita, waan feeten ajaji. Ow bimaa qaala inxaliq ilaa aali fulaanin ilaa hayyin min al-ansaar. Ganda tokko ka ansaaratti qaceelche, ganda san dhaqi, intala teeysan abalu naa kennaa ji'iin, nabiitu akkas jee ji'itti himi jee. Jaarsallee hin ergineefi bar, ufumaaf dhaqee bar namni. Boo, intala eenyuti kaati dhuftee himattu? Tuffiin akkana geesse, maali tuffiin akkana geesse? Tuffiin tun bar biyya birootti faa du'umaa beekila. Nuti nu biratti illee laaftuma, alhamdulillah, hawaasni kun hawaasa hadaaraa qabu, hawaasa silixxaanee qabu bar. Hawaasa hadaaraa qabu bar. Hawaasa laafaa sitti hin fakkaatin. Hawaasa hadaaraa qabu ka goggogina uumaa, goggogina aadaa sanirraa laafaa dhufe, amri isaa laaftuu taate. Haajaa takkaa gad taa'u fixee gala. Waan dhayxee takka argattee galta, takkaa dhabdee galta. Hin jiru, adiin adii, gurraattiin gurraattiidha. Hawaasni darajaa tana ga'uun fayyaalessummaadhaa miti, hawaasa bilchaati jechuudha. Akkasi beeki. Bilchala malee gowwummaadhaa miti. Amma ganda ansaaraa san dhaqe, nani dhaqee nabii Rabbiin na erge sallallahu alaihi wasallam, intala teessan abolu naa kennaa isiniin jee bara. Garaa hawa dubbii ajaa'iba, hawa waa dhiiraa. Nam tokko tokko akkana ni jira, kan dhaqee intala akkanumatti abbaa bira dhaqee fuudhee dhuma jiraa beekaa isillee kan manguddoo takka ergee, ilman isinii ta'uu dhufe, isinumti akka feetan na godha, awwaa takka firaas hin qabu, akkasii abbaa taa'ii jedhetti batti kennan, akkasii miskiina dhaqee marhaban birasuuli rasuulillaahi jedhan gande. Shuuf, gandala ganda kana illee bannuti intala takka fuudhuuf rifeensi si malaaxawee fuuta bakka garii yoo dheeyte. Rifeensi kun sirraa dhaphate odoo intala tan jala deemu. Mis kolkola. Jiruu maali kun? Jiruu namni irraa jirjiiramu. Namni zamanni si dhiisee kute zamanni ati immoo qarruma keessa teessee waanuma dur san irra goggoydee achi teessu zamanni qaata si bira darbe amata 100 ga'e eega si bira dabre zamanni. Zamaninuu si dhiisee bara. Kun na wajji deemuu hin danda'u jee zamaninuu si dhiisee bara. Namni gariin kan zamaninuu dhiisee beeka. Marhaban birasuuli rasuulillaahi jedhan duuba. Ergaa ergamaan Rabbii nutti erge simanne jedhan. Argadhu jedhan intala. Waan dhufeef dhabeen galu ergaan Nabii jedhan duuba. Argadhu jedhaniin. Egaa intala see kannani mahrii wayii sii godhanii ree. Mahrii abbaa fidan. Nabi biratti hin deebi'e jee ammallee kanuma qalbiin na cabxu. Maali boo? Yaa ergamaa Rabbii takkaa ganda akkasii kabajaa qabu Rabbi na garsiifne. Gandi na simate. Kabajaa ani hin qabne na godhani. Intala argadheetin gale. Mahrii hin qabu akkama abbaa kiyyaatin ta'a jeen. Mataa yaa Rabii'aa keenya baguma fuute duuba. Akka fedhellee ta'i ati boodarra baguma intala san fuute duuba garaan nu fayyeen jira duuba. Yaa Rabii'aa keenya yaa miskiina Rabii'aa. Rabbi rahmata siif haa godhu. Nabiin Bureydaa jedhanii sahaabiin tokko jira dafaa wali coccoraa mahrii fidaa jeen. Gumaata jechuudha. Kennaadhaa sadaqaa mee kun? Sadaqaa mee? Gumaata nama fuussuu qaba aadaa ummata tokkooti. Namni dhabaa jecha fuudhan dhabu. Hirpha ni hirpha namni sitti hirpha sitti gumaacha heeruman dhabu namni fuudhan dhabu. Gumaaffadhaa jedhanii gumaaffatanii waan mahriidhaa qopheessan. Geessee dhaqee mahrii kenne sirraa qeeballe jedhanii. Khamsa daraahim mahrii yeroo sanii beekamtu khamsa daraahim. Sirraa qeeballe jedhanii. Ammas mataa mammaraa deebi'e ammas gara. Ammas anuma akkana yaadda'uun arge. Maal immoo har'a yoo maali Rabi'a? Yaa ergamaa Rabbii intala argadhe mahriillee argadhe maalumaan aruuza kana goona. Ee yaa Rabi'aa keenya mee waliimuma tana maaliin goona jedhan. Amma si galee waliimaa tana maaliin goona. Waliimaadha ee Bureyda gumaa. Haya midhaan nuu daakaa isin hoolaa qaluu nu gargaaraa je'anii nuti hoolaa qallee jarri nyaata biddeena godhee waliimaa san Nabiillee yaamee Nabiin dhufee nyaate jedhe sallallahu alaihi wasallam. Silaa akkamitti hin nyaanne waliimaa khaadima isaa. Fuudhee galee Rabii'aan. Shuuf xiyyeeffannaa Nabii Rabii'aa kana akka inni guyyuu nabuma khaaddamu qofaami Nabiin ka fedhan sallallahu alaihi wasallam. Namni gariin garaa jabaata wallahi. Intalti takka odoo warra tokko khaaddamtu ta achi dulloomte jira na kijibsiifte ganda dhaqi. Achi ta dulloomte jiraan siin jedhe. Jarri yaa Rabbi miyyoo tana wama fuudhaa fi heeruma jedhan yaa Rabbi nutti yaadachiisi yaa Rabbi. Libaana tana buusi yaa Allah nutti yaadachiisi yaa Rabbi. Akkasi du'aa'ii godhaa ture warri kun. Na kijibsiisi deemi. Bar dhuguman siin jaa bar. Akkasi jiraa beek. Achi dulloomtee khalaas namni kun yeroo qaba aduun tee zawaallan khalaas. Wanni hundi yeroo ati barbaaddu jira yoo yeroon isiin si barbaaddu jira. Yeroo san magaalaan kunnaan akkuma Rabbiin beeku. Tuulaa beek Rabii'aa kana dirqii godhee Nabiin sallallahu alaihi wasallam fuusisee Nabiin akkana xiyyeeffannaa kenna. Waqad imtaddat rahmatu bikhadamihi ni dheerate rahmanni Nabii keenyaa kan inni khaadi sallallahu alaihi wasallam khaadimman isaatiif rahmata godhu kun bal'atee dheeratee litashmala ghayra almu'miniina bihi aslan hattaa nama Nabitti illee hin amanin sallallahu alaihi wasallam sanillee dhaqqabe. Kamaa fa'ala ma'al ghulaamil yahuudii mucaa yahuudaa tokko wajji Nabiin akkas dalage. Kaana ya'malu cindahu khaadiman Nabi khaaddama ijoollee wajji. Faqad marida ni dhukkubsate. Maradan shadiidan dhukkuba hamaa mucaan kun dhukkubsate. Fadhalla nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yazuuruhu Nabiin keenya ziyaaree dubbisaa ture. Wayata'ahadu ni tottooyata mucaa kana. Ijoolluma gandaa wajji Nabi khaaddama. Inni islaama inni ijoollee yahuudaa. Nabi biratti ijoolleen gandaa ta amantii birollee Nabii dhihaattii bar sallallahu alaihi wasallam. Amma mucaan kun Yahuuda Anasuma faa wajjiin akkuma isaan Nabii tajaajilanitti wajji tajaajila. Nabiin isaa fi Anas adda baasanii guyyaan laalan hin jiru. Ati natti hin dhiyaatin guyyaan jedhan hin jiru. Ijoollee rahmatan lil ma arsalnaaka illaa rahma. Hatta idaa sharafa ala al-mawti mucaan kun hogga du'arra dhiyaate. Nabiin guyyaa tokko caadahu gaafatee. Wajalasa cinda ra'sihi, mataa isaa bira taa'ee, summa da'aahu ila al-islaam, yaa mucaa islaamawi jeen. Nabiin sallallahu alaihi wasallam laalee, mucaan kun akkanumattuu fuula Rabbii deemu, namni beekta alaamaan nama mul'ata, mucaa islaamawi jedhaniin. فنظر الغلام إلى أبيه، abbaa bira jira mucaan, abbaa ija keessa laale akka waan hayyama gaafatuu jechuudha. Maal jeen? Abbaanis ajaa'ibaati, "أطع أبا القاسم" jeen. Waan abbaan Qaasim siin jee tole jeen. شوف hariiroon nabii mucaa sun ofi dhiyeessu sallallahu alaihi wasallam, namticha Yahudaa ka qalbii jabaatu sanillee rahmata keessatti uumte. Waan abbaan Qaasim siin jee hin ilmoo ofii bakka hamtutti hin kennanii beeku. Ni beeka inni, nu isa hidhe malee wanni nabiin jiru akka haqa taate jaarsi ni beeka. Waan abbaan Qaasim siin jiru tole jechuudha. فأسلم، mucaan ni islaamame. ثم فاضت روحه، ruuhin isaa irraa baate. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول: الحمد لله الذي أنقذه من النار. نبي mana sanirraa gabbaye, alhamdulillah, Rabbi mucaa kana ibiddarraa walaba isa godhe, maqaa shahaadaa qabatuu kanaan. هذه بعض حقوق الخدم، kuni hunu haqa khaadimaati garii, haqa khaadimaati fi hojjettoota، التي أصلها، kanabiin keenya lafa qabsiise، بالقول، jechaa fi والعمل، hujiinis، في زمن، zamana، لم يكن يعرف غير الظلم، zamana zulmii malee hin beeyin، qahri, nama dirqisiisuu malee hin beeyin، والاستبداد، nama gabroonfatuu malee hin beeyne san keessatti haqa kana nabiin gadhaabe sallallahu alaihi wasallam. Zamana zulmiin asheen kanama miidhuun bilchaatte san keessatti nabiin keenya kana gadhaabe jedhan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Fayyaa deemaa, namni sitti dorgomuu hin danda'u bar. Jamaanni kun si wajji dorgomuu hin dandeenye bar.